Mucaan hiriyyaa isaa tokko siraa jiranii Makka irraa lakkoofsa kiyya qabaanatti bilbilee gara qarshii 20,020 osoo maal walii qabee fi 85,000n Asallatti kiraanchii kana osan tolchiiseef waggaa 5 har'aa. Waan santu dheengadda jalaa caccabee haarawa 5,000 moo 6,000 naan jedhee, birrii anee fi Gannaan Minisootaa jiru kan hiriyyaa kiyya tokko wal qaqqabnee gara $200 akkasii takka ergineefi. Saniin amma mii wannoo san bitate, forjiidii kan ittiin ijjatan kana. Amma manni isaa kunoo taluukin irraa jalaa buqqaate sana. Qorqoorroon I think kalee malee dheengadda birrii 900 fi 590 jedhanii, qorqoorroon 30 $100, 17,500 ta'a. Rabbi sirraa haa jaalatu, yoom ergitaaf? Jazaa keessa I will do inshallah this weekend. Saturday, Saturday. Saturday kun yoomi? Bada Ingiliffan beekaa.